Onkolo lesa sa de baro kumbala ma dik de misa di kaba jamo da wato to o emen ne o dudur summa to ti o dom. Erreche hor har sa di hala mi da gafi ho ate e magala bu shok to ke sa ti kaba jam ya olem. Erreche hor afin fin nefi hor har sa di karana gafi tas gabi kaba un kaba jam e tu mura mu hor do fe ka bu le mo tu ma fi mi ti mo tu ma erreche mal la to na gen nyafi demokrasi ti jadan. Di Amerika magala California ke set sambata kale sahawas ni oromo ayane re jahala mi dagate en kabajani olani tichrom sambata kale sa onkolo le sator babara kumala ma dikte mi sedi ayane re chabi ya Netherlands ti hawas oromo achichratun re fatame omno ni fitale gi amara danga oromia chapsani senun halella banani nemo tanaga ke sofim ukamsa chirachu madeno emmeni timan Kodino ta walla galita afik illam walla ga ke satti bi bembu sawa walla chu yaddo na ge nyam ummata ta umal den himan Waran de Filistimi fi Israel jeddu ti jal kabe ga ga amalu buna ma rakab si sa jira chum mi di alen gara gara kaba sur ra char kamo Kaba jamo da wato to o emmen ni kun mato ti o du tim ko tu da du arra ko pe fenne kun o tim Aga uma uma ma agura chagara angarba Oke chama gane ba hale moro batalila haye Hari yang kalau oleh sesade berkumala maaf di demi sadia kam jurtu kam jom tota dawat toto romia media netor kam masur radia bu ambaga yana recha ge sani senin jenna odu gal galakan af kende fan ne senit timna odu kan senit timu ani wabit laun rechi orar sadi alami daga fi ho ata en magala bishof tu ke sati kaba jam ejira wagota he duf bishof tu horar sadi rati kaba jam akan ture rechi barakana salami daga fir machi sata en umator mobiya ke safi biya latin akasuma sabab sablam mota Ethiopia tin kabaja mejira kabanya yana recha barakana mata dure faji to kumaf obbolumma jedun kabaja ma kan juro yotaw ummanni oromo biya ke safi biya la sirna kabaja yana recha kan ratirma tejira ayana recha horar sadi kana abbotin gadae ban sakani jiru ayana recha horar sadi kana irratti namonni miliona shani amma torba gahan hirmatani jiru jechun kantiba magala bishoftu obbalama yosafa media le biya ke safi fimani jiru Odu mo fakkatun irre choro fin finne fi horar sadi karana gaf tas gabbi kabun kaba jame tumura mordo fek amole motumma fi miti motumma irre chi mallatto na genya af demokrasi ti jedan ayani guddan na mota miliona torba hanga kudani irma chisa jed amun tilma mamu ayani irre cha hora fin finne fi horar sadi kara tas gabbi na gaf mi agata en kaba jame jira sraj sabaf na gan tumura mo ayani irre cha kana ilal chisun gabaso ko pese jira Geddugala siyaasaa fi dinagdee ku suma imbaasiiwwanii fi dippiloomaatotaa kan taate handhuurri Oromiyaa magaalaan Finfinneem ji'a tokkoof jaatanii ayyaana irreechaa keessa turte. Kabaja ayyaana irreechaa dursuun sirni shinooyyee fi goobeem kan dargaggootaa fi shamarraniin kabajamu magaalaa Finfinnee keessatti guyyoota 15 itti fufee adeemsifamaa ture. Itti fufuun komishiniin turizimii Oromiyaa torbee irreechaa jechuun sagantaawwan garaagaraa kanneen akka miisa Oromiyaan beekamtii kennuun agarsiisa aadaa fi Oromiyaa beeksisuu hojjetaa ture. Qophiileen biroo kanneen akka galgala walaloom konsertii guddicha galma barkumeetti Rabulti recha koppaye dabalatem sagantalen danun koppi recha magala Finfinne ke satti adem sifama turani tichrom jalabulti recha ratte jimata onkolole sajja baraku mala mafdik demi sadim carnivalin agar si saada fi sirba godinale oromiam dergago ta fi shamarani magala Finfinne ke satti dia tichram Onkolole satorba baraku malamaf dikdemi sadigan mabari saati kudan rajal kabon Rechi dolon lo bidena hora Finfinneem Refato ta miliona laka man hermachisun kabajamu jal kabem Omani oromo Rechi nage nyafim falasa magadati ya chondut nale fi safu isam Arara fi galate fanna folchem karana gafi tas gapi kabun kabajati adangali chichram Omani oromo gamfa Afrika tisaba gudda senam Duda fi safu umbulu ta uchanati umata falasa magabatafim Karomin nagur gudda dunyaf kumachefim Nage nyaf dursakene ojjetudam Sarniga
gadaajiru fi jireenya ummata Oromoo karaa hundaan kan hoogganuuf dhimmoota bulchiinsaa hawaasummaa dinagdee nageenyaa fi hariiroo isaa hunda kan qajeelchudha. Oromoon bara sirna gadaan buluu eegalee irraa kaasee duudhaa bulchiinsa sirna gadaa kanaan nageenyam obbolummaan birmaddummaan walqixxummaa fi kabaja ilmaan namaa mirkaneessee jiraachisaa waliinis jiraataa ture. Aadaan calanqistuu maalummaa ummata tokkooti. Ummanni tokko aadaa isaa keessaan addunyaatti mul'ata. Kanaaf Oromoon irreecha keessaan calanqisee addunyaatti mul'ataati jira. Aadaan guddachuun ammoo sabboonummaa sabichaa dagaagsaa jira. Calanqisiistuu Oromummaa aadaa ta'e keessaa tokko irreechaam sirna galateeffannaa fi waaqeffannaa Oromooti. Irreechi Oromoo jaarmiyaalee sirna gadaa jalatti daandii ittiin Oromoon bakka tokkotti ba'ee duudhaam safuu fi aadaa isaa ittiin calanqisiisudha. Nagaan kabajamee xumuramuu irreecha kanaa hordofee ummanni Oromoo ummata nagaa jaallatuu fi nageenyaaf dursa kennee hojjetudha jechuun namoonni garaagaraa yaada kennaatii jiru. Gaanfa Afrikaa keessatti ummanni miiliyoona hedduu bakka takkatti walga'uun ayyaaneffatee nagaan kan addaan galaa jiru ummata Oromooti jedhamuun faarfamaatii jira. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa irreecha hora Finfinnee fi hora Harsadii karaa nagaatiin xumuramuu hordofee ibsa kennaniin irreechi mallattoo nageenyaam dhiifamaa fi araaraatii jedhan. Ummanni Oromoo ummata nagaa jaallatuun obbolummaa bakka kennee ummata aadaa fi duudhaa nagaa leellisuudha kan jedhan obbo Shimallis Abdiisaa ayyaanni irreechaa hora Finfinnee fi hora Harsadiim karaa duudhaa fi safuu fi safeeffannaa isaa eegan xumuramee jira jedhan. Barreessaan gamtaa abbootii gadaa Oromoo fi abbaan gadaa Tuulamaam Goobana Hoolaa irreechi hora Finfinnee fi hora Harsadiim karaa duudhaa fi safuu isaa eeggateen kabajamee jira jedhan. Qindoominni humna waloo nageenyaa fi tasgabbii biyyaalessaa kabajni ayyaana irreechaa hora Finfinnee fi hora Harsadii karaa nagaa fi tasgabbii qabuun xumuramee jira jedhe. Biyya Ameerikaa magaalaa Kaalifoorniyaa keessatti sanbata kaleessaa waan Oromoo ayyaana irreechaa haala miidhagaa ta'een kabajanii oolaniiru. Haaluma baratameen irreechi hawaasa Oromoo Kaalifoorniyaa guyyaa kaleessaa gaggeeffameen maanguddoon dubartoonni qeerroof qarreen uffata aadaa Oromootiin miidhaguun irratti argamanii jiru. Ayyaana irreechaa magaalaa Kaalifoorniyaa guyyaa kaleessaa kabajamaa olirratti haadholiif maanguddoon sagantaa ayyaana eebbaan eegaluun itti fufsiisaniiru. Hayyuu seenaa kan ta'e Dr. Gammachuu Magarsaa fi haati siinqee Kaalgaarii artist Amartii Waarii ayyaana irreechaa kan Kaalifoorniyaa irratti argamu Oromoota achi jiran waliin irreeffataniiru. Haaluma wal fakkaatuun ayyaana irreechaa biyya Niwuziilaand magaalaa Wiilingtan keessattis guyyaa kaleessaa haala mishaan kabajamee ooleera. Sanbata kaleessaan kololeessa torba bara 2023 ayyaana irreechaa biyya Neezerlaanditti hawaasa Oromoo achi keessa jiraatuun irreeffatame. Hawaasni Oromoo Neezerlaandi magaalaa Amsterdamitti wal gahuun duudhaa ayyaana irreechaa irratti hundaa'uun kabaja ayyaana irreechaa kana irratti hirmaatanii irreeffataniiru. Ayyaana biyyattii kabajamu waliin kabajuuttis gammadaniiru. Yaasin Hasan dabalata qaba. Ayyaanni irreechaa biyya Neezerlaandi magaalaa Amsterdam irratti sanbata kaleessa onkoolleessa torba bara 2023 haala ho'aan uffannaa aadaa fi nyaata aadaa Oromoo qopheessuun kabajamee jira. Ayyaana irreechaa Neezerlaanditti guyyaa kaleessaa kabajamee oole irratti haadholii manguddoo qeerroo fi qarreen irratti argamuun ayyaanicha bareechanii jiru. Irreecha biyya Neezerlaanditti kabajamee irratti qeerroo fi qarreen sirboota garaagaraa taphachuun ayyaanicha miidhagsaa oolaniiru. Yoolleen tolfatte eebo caama sharaa isa aadaa jaraa keetti nu gala. Eebo malkaa buna eebo kahoraa sadi eebo. Irreechi bara kana hamaa fi hamtuu nurraa qabee jaalala milkaa'ina nagaa tokkummaa ummata Oromoo ayyaana calaqqisiisuuf haa ta'u jechuun manguddoon kadhataniiru. Irreechi aadaa fi duudhaa Oromoo akkasumas waltajjii eenyummaa fi tokkummaan Oromoo bal'innaan itti calaqqisiifamu ta'uu manguddoonni ayyaanicha irratti hirmaatan himaniiru. Oromoon ayyaana irreechaa biyya Neezerlaanditti gaggeessan uffata aadaatiin faayamuu qofa osoo hin taane nyaata aadaa Oromoo kutaalee hundaa qopheessaniiru. Haadholiin nyaata aadaa qopheessan maal irraa akka hojjetamuu fi yeroo kam akka nyaatan ibsaniiru. Oromoo wal gargaaree namni asitti argitu kun qixxumtuu dubartoonni keenya wal gargaaree hojjennaa. Nama tokko lama miti abalabaluun jedhu warra asitti agartu kun warri mana jirus warri hin dhufiinis. Qooda keessaa qooda guddaa qabu waggaa waggaa wal gargaaree dhangaas nyaacha kunoo ittoo biddeen illee qopheessanii kunoo akkatti bareechanii waggaa waggaadhaan dhiyaata. Kuni lakkii kun qinceedha manatti suma qopheeffatu cuukkoon dhangaa guddaadha dhadhaa fi garbuu irraa hojjetamaa. Inni gizee qottumaan qophee. Ayyaana irreechaa kana irratti Oromoon hedduun bakka tokkotti wal argee waa'ee aadaa fi duudhaa teennaa waliin mari'achuu fi wal barsiisuuf ayyaanni irreechaa carra kennitudha jedhan.
Koda fudhattoonni ayyaana kana irreechi irree keenna ayyaana jaalatamaa fi kabajamaadha duudhaa isaa itti fufsiisna jedhanii jiru. Manguddoonni biyya Neezerlaandii jiraatan ayyaanni kan milkaa'inaa kan araara kan tokkummaa nuuf haa ta'u gaddaa fi gadadoo nurraa haa balleessu jechuun kadhaa waaqa taasisaniiru. Akka mishaa irra jirtanii itti fufaa uummanni Oromoo nagaa barbaannaa. Hiikaa barbaannaa lolan barbaannu nagaa barbaannaa nagaa rabbi irraallee kadhannaa nageenni nu haa dhufu. Duraan dursee hundumti keessanuu baga nagaan dhuftanii irreecha oggaa baga oggaa oggaadhaan isin ga'e waaqayyo immoo akkanumatti fuulduraafis bakka tokkotti aanu fidu uummata keenyaafis waaqayyo isa dhumaa hiikaa dhumaa nuuf haa godhu afaan wallu haa barsiisu irreechi haraaraa irreechi an irreeffannoo fi waan darbe. Kana malees manguddoonni iddoo garaagaraa irraa magaalaa Amsterdam irratti ayyaana irreechaaf dhufan haala jiru hunda wal hubachiisuun fuulduraafis akka itti deeman yaada waliif qoodaniiru. Aadaa Oromoo caalatti cimsinee qabnee kunuunfachuu qabna jechuunis waliif dhaamaniiru. Humnoonni Finxaaliyyaa Amaaraa daangaa Oromiyaa cabsanii seenuu faleellaa bananiin namoota nagaa ajjeesuuf ukkaamsaa jiraachuu maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Naannoo Amaaraa aanaa madda Oromoo yookaan midaa Oromoo jedhamutti namoota hidhuu fi ajjeechaa raawwataa jiruu jedhan maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork shawaakaa baanaadhaarraa irraa dubbise. Yaaliin daangaa Oromiyaa cabsuuf taasisan waan hin milkoofneef Oromoota naannoo Amaaraa keessa jiraatan irratti tarkaanfii fudhachuu eegalan jedhu jiraattonni guutuu gabaasa kana akka taanutti isinitti himna. Godina shawaakaa baanaa dharraatti haleellaa walitti fufaa guyyoota shanii oliif uummata irratti bananii jiraachuu jiraattonni OMN dubbise himaniiru. Daangaa Oromiyaa cabsanii seenuuf gandoota aanaa dharraa adda addaa irratti haleellaa banan uummanni qindaa'uun ofirraa ittisaa jira jedhame. Kan mordofee uummata Oromoo naannoo Amaaraa godina addaa madda Oromoo yookaan midaa Oromoo magaalaa Reemaa ganda Alaaboo jedhamu keessa jiraatan nama tokko yoo ajjeessan namoota 200 ta'an ukkaamsanii jiraachuu jiraattonni himanii jiru. Ganda Alaaboo jedhamtu kana keessatti barsiisaa amantii nama ta'e Sheek Adam Muzeeyyiin onkoloolessa 6 bara 2023 aanaa dharraa irraa bilbilli siif bilbilameera jechuun ajjeesan jedhu. Ijjama wanti ta'e uummata sabaan Oromoo ta'an sabaan daangaa dharraa irratti lolli guddaan ta'e uummata qaannoo kana ofirraa deebisanii haaloo kana bahaa jecha uummata Oromoo achi keessa jiran ta'u walitti qabanii. Namoota dharraarra isiniif bilbilame tarkaanfii irratti qabanna jedhee warri caasa ganda sanii jechuudha. Sheeka isaan tajaajilu sheekuma ganda sanitti ganduma Amaara kana keessa tajaajilaa ture Adam Muzeeyyiin sheeka jedhamu sababuma Oromummaa isaatiin namni dharraarra irratti bilbilee isa gaafannaan yeruma sarara shana. Uummata ukkaamsan kanneen aanaa dharraa irraa bilbilli isiniif bilbilameera jechuun qofa malee yakki raawwatan hin jiruu jedhame. Haaluma kanaan dhalattoota Oromoo ta'an aanaa dharraa irraa bilbilli isiniif bilbilameera jedhan 16 ta'an qofaatti adda baasanii rashanuuf akka jiran jiraataan OMN dubbise kun himee jira. Amma kana namoota 16 addatti calalanii warra bilbilli dharraa irratti bilbilamee isaan gaafate. Isin Oromoo wajjin hariiroo qabdu isin Oromoota jedhanii fituudhaaf rashanuudhaaf akka qopheeffannanii jiranii ka odeeffannoo jirran nu beekna. Yaaliin lolaan taasisaa jiran milkaa'uu fi waan dideef uummata naannoo sana keessa jiraatu irratti ajjeechaa raawwachuu akka eegalan himu. Aanaan madda Oromoo yookaan mida Oromoo magaalaa Reemaa kun Oromiyaa aanaa dharraa jalaa gandoota akka Godimmaa, Abbaaddoo, Kooluu fi Deenyuun waldaangessiti. Aanaan madda Oromoo magaalaa Reemaa kun bulchiinsaan naannoo Amaaraa jala kan taate yoo ta'u uummanni Oromoo hedduminaan magaalaa sana keessa jiraatu. Humnoonni Amaaraa kun aanaa dharraa kallattii gandoota akka Abbaadhoon aleellaa kan itti fufanii jiran ta'uu fi uummanni bulchiinsa aanaa beeksisus humna erguun ittisuuf fedha akka hin qabne uummataaf deebii kennuu jiraataan OMN dubbise himee jira. Weeraramee jirra humni dabalataa nuuf haa dhufu jedhamee jennaan isin shaniidha isin abaa oolan isin dhaqqabu nuti isin wajjin isin dhaqqabuu fi fedhiin qabnu jedhee akka didee bulchaa naannaa irraa.
godinota wallagga litaafi kellam wallagga keessatti dhibeen busaaba ballachuun yaaddoo ummataa ta'uu maddeen himan. Buufataaleen fayyaa cufamuun hospitaalonni dhiyeessii dhabuun tajaajila barbaachisaa kennuuf rakkataa jiru jedhame. Hospitaala Dambidoollootti namoonni dhibee busaan qabaman hedduudha jedhame guutuu gabaasa kanaas akka taanutti isinitti himna. Godinoota wallagga lixaa fi qeellam wallaggaa keessatti dhibeen busaa babal'achuun lubbuu namoota hedduu galaafataa jira. Wallagga lixaa aanaa beekiif qondaala keessatti hedduminaan kan babal'atee fi lubbuu namoota nagaa kan galaafataa jirudha. Wallagga lixaa aanaa beekii fi qondaalaa keessatti hedduminaan kan babal'atee fi lubbuu namootaa kan galaafataa jirudha. Akkasuma godina qeellam wallaggaa keessattis haaluma walfakkaatuun miidhama jabaa geessisaa jiraachuu jiraattonni OMN itti himu. Dhiyeessiin qorichaa dhabamuun uummanni yaala dhabee dhibee kanaan miidhamaa jiraachuu maddeen OMN itti himan jiru. Viidiyoon waraabamee OMN'iif ergame kun namoota dhukkubsatanii hospitaala Dambidoolloo keessatti argaman argisiisa. Uummanni dhukkubsatee hospitaala Dambidoolloo keessatti argamu kun dhibee busaatiin qabamee yaala fayyaa argachuuf gara hospitaalichaa akka deeman maddeen OMN itti himan jiru. Viidiyoo kanarraa akka argamutti dhukkubsattoonni ala ciciisanii ogeessonni fayyaa immoo hanga danda'ame yaalii gochuuf yeroo tattaafatantu argama. Dhiyeessiin qorichaa dhabamuun dhukkubsattoota yaaluun hin danda'amne kan jedhan maddeen ogeeyyiin fayyaa faarmaasii dhuunfaa fi bakkoota garaagaraatti waan argataniin uummata yaaluuf yaalii taasisaa jiru jedhan. Dhiyeessiin qorichaa dhabamuu akkasumas hangi tajaajilamtootaa dabaluun bakka dhukkubsataan ciisee yaalamu rakkisaa ta'uu maddeen OMN himan jiru. Hospitaala Dambidoollootti namoonni dhibee busaa kanaan qabaman hedduun jiraachuu maddeen himaniiru. Godinoota kanneen keessatti mootummaan dhiyeessii fi of eeggannoon dursaa akka taasifamu gochuu dhiisuun uummata miidhaaf saaxilee jiraa jedhan. Yeroon kun immoo yeroo rakkoon busaa akka malee dabalee jiru kan jedhan maddeen yoo hin to'atamne miidhama kana caalaa qaqqabsiisuu danda'as jedhameera. Godinicha keessatti rakkoon nageenyaa ulfaataa jiraatus mootummaan dhukkuba kana akka meeshaa waraanaatti fayyadamuun uummata ittiin fixaa jiraa jedhan. Uummanni Oromoo bakka jiru mararraa karaa danda'een sagalee akka ta'uuf gaafachuun uummanni godinoota qeellam wallaggaa fi wallagga lixaa deeggarsa gaafachuutti jiru. Oduu biyya alaa keessaa wal waraansi Filisxeemiif Israa'el jidduutti jalqabe. Sanbata kaleessaan kololeessa 7/2023 gareen Gaazaa Hamas haleellaa Israa'el irratti baneen namoonni hedduun du'uu kumootaan kan lakkaa'aman madaa'uu mootummaan Israa'el beeksise. Gama mootummaa Filisxeemiin ministeerri fayyaa Filisxeem haleellaa gama Israa'eliin Filisxeem irratti banameen namoonni hedduun du'uun kaan madaa'anii jiru jedhe. Erga kaleessaa loltoonni Hamas Israa'el irratti akka tasaatti lola eegalanii as yoo xinnaate lammiileen Israa'el 300 ajjeefamu. Imbaasiin Israa'el Tarkii keessaa yoo himan aangawoonni Filisxeem namoonni 400 ajjeefamuu beeksisan. Imbaasiin Israa'el Tarkii keessaa ministeera fayyaa biyyattii wabeeffachuun kanneen ajjeefaman 300 malee lammiileen biyyattii hedduun butamuu beeksisan. Gama biraan ammoo gareen Hamas Al-Qaasim Birgeed jedhamu karaa lafoo galaanaaf qilleensaatiin mandarootaa fi magaalota Israa'el irratti aleellaa raawwachuu Israa'el himtee jirti. Muummichi ministeera Israa'el Beniyaamin Netanyahuun gadda keenya faaloo ni baanna jechuun dhaadatee jira. Haleellaan gareen Hamas Israa'el irratti banee waggaa 50 as isa hamaa fi olaanaadha jechuun miidiyaaleen gabaasaa jiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduun galgala kanaaf qindeeffannee kanneen turanii qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii hafanitti fufuu nagaan bula. Uma uma ma hagurra chagara angarba Uki chama ganiba hale moro batalila Hayee.